namni dhalee ilma wajjin qabu adda bahuun akka malee ulfaatti jireenya kana keessatti arrabaa fi ilkaanuu walit buhan. Akkuma arrabaa fi ilkaan osoo nyaata nyaatanii osoo kophaa ta'anii walitti buhanii abbaan manaatii fi haati manaatiis wal dhabanii wal dhibdeen isaan jidduutti buhuun sunnuma jireenyaati haaluma ilmi namaa itti jiraatu. Garuu namni rahmata hin qabne jireenya kana diiguuf tattaafata. Obboleessa kiyya obboleettiiti. Eega rabbi subhaanahu wa ta'aalaa walitti isin fidee wal fuutanii bultii jaarrattan booda keessaafuu yeroo ilmoon isin jidduu dhufte hanga feetan yoo wal dhabdeen jiraattellee ilmoo teessan sanii jahaati wal dhabdeessan atiis fadhinnaa lubbuu teetii injifadhu, fadhinnaa shayxaanaa injifadhu, isiinis fadhinnaa lubbuu siitii fi fadhinnaa shayxaanaa injifattee akkasitti yoo wajjin deeman malee ilmaan kanaatu haala malatti guddataa jechuudha. Fadhinnaa teetii fi fadhinnaa haadha manaatii ol ilmaan qacalee lafaa ol dhufan kanaatu akka malee nama sodaachisa. Yoo walii galuu dadhabdan, yoo wajjin jiraachuu dadhabdan ilmaan kanaaf rahmata godha. Namoota hedduudha kan wal dhabee adda bahee ilmoo irrattillee histii walit godhu. Akkaataa ilmoo itti guddifatanittillee histii walit godhu. Haganamaa galgala manguddoo dura wal dhaabu, haganamaa galgala firdibeetii wal dhaabu hisaaba hin qabu jechuudha. Eega ilmoon nama jidduu dhufte obboleeyyan keenya hanga dandeessan rahmata walii godha. Wal dhabdeen feete jiraattu manguddoo fi sheekootaan fixadha. Ilmaan saniif rahmata godha. Wallaahi namuma ilmuma abbaa malee guddatte, takkaanu ilmuma haadha malee guddatteetu rakkina bultii diigamuu kana sirritti gajjabeessee hubata. Ilmoon abbaa malee guddattu adaba hin qabdu. Ilmoon haadha malee guddattu ammallee adaba hin qabdu. Ilmoon haadhaa fi abbaa malee guddattu jireenya kana keessatti rakkoo meeqa qunnamtii, gadhaantummaa meeqaatu itti dhageya. Kanaaf obboleeyyan kiyya sammuu ilmaan keessaniitiif jettanii, jireenya ijoollee teessaniitiif jettanii, fadhinnaa lubbuu teessaniitii fi fadhinnaa shayxaanaa injifattanii wajjin jiraachuu rabbiin isin haa laaffisu. Ilmaaniif rahmata godha yoo isin rahmata walirraa dhabdan. Ilmaan dhaltanii lafa ta'e keessan kana anaa fi atiitu irraa gaafatama. Ilmoo dhalle tana, ilmoon zambii takka hin qabdu, ilmoo dhalle tanaa jennee haa araaramnu. Ilmoo dhallee if jalaa qabnu tanaa jennee rahmata mana keessatti waliif haa goonu, wal haa qusannu. Yoo dogongorri tokko tokko uumamellee sababuma ilmaan kanaaf jennee irra walii haa hunnu. Bultii ijaaruuf shayxaanni diiguuf, bultii diiguuf shayxaanni ganamaaf galgala tattaafataa, shayxaanaaf harka hin kenninaa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.